Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wa sallam gaaraa fi gaalli illee ni jaalatti, samii fi dachiin illee ni jaalatti, dhagaa fi mukni illee ni jaalatti, warri samiitiif dachii illee ni jaalata. Nabi Muhammad axyabahu Allahu hayyan wa mayyitaa, Rabbi jiraa isaallee urgeesse, du'aa isaallee urgeesse. Yartuu fi gantuun hattuun xureessuu gonkuman dandeettu. Fidaaka abii wa ummi yaa Rasuulallah. Guyyaa tokko Anas ibnu Maalik akka riwaayaan gariin jettutti waggaa 10 kaddame. Akka riwaayaan gariin jettutti waggaa 9 kaddame. Rasuula wajjin gara Khaybar baanee jedha Anas ibnu Maalik. Falammaa qadima ilal Madiina. Rasuula Rabbii waytuma gara Madiinaatti galuuf as gara gale gaarri Uhud isaa mul'ate jedha. Waytuma gaara Uhud arge Rasuula Rabbii ashaara biyadihi harka isaatiin akeekee. Haadhaa jabalun yuhibbunaa wa nuhibbuhu. Gaarri isin agartan kun jedheen sahaabaa bira jiru. Gaara nu jaalatu, gaara nullee jaalannu jedhe Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Haqiiqaman gaaruma kana keessa Rabbi shucuura kaahee Rasuula Rabbii jaalata. Bilaa ta'wiilin walaa takyiifin akkamitti jaalata? Maa aqlii qaba? Akkamitti beeka jechuun malatti Rabbiin jaalachiisee gaarrummaa Rasuula Rabbii jaalata. Gaaraa fi gaallillee isaan jaalata. Axyabahu Allahu hayyan wa mayyitaa. Jiraa fi du'aa isaallee Rabbitu urgeesse. Eeganaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam inni uharrimu maa bayna laabatayha waan jidduu gaara kana lamaanii haraama godhaa jedhan. Akkuma Ibraahim Makkaan haraama godhe fahiya haramu isiinillee akkuma Makka harama taate harama jedhee Rasuula Rabbii eeganaa Allahumma baarik lanaa fi saa'inaa yaa Rabbii suguda saa'ii keenya keessatti waan saa'in safarannu keessatti barakaa nuu godhi jedhee Rabbi kadhate Rasuula Rabbii. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mu'jizaansaa lakkaawameen dhuumu, seenaan nabii yoomiyyuun faalamu, dubbannullee gowwaan nun fahamu, dubbannullee gowwaan hin fahamu. Mu'jizaansaa bahaa dhiha geette, jecha nabii du'aanuu dhageette, maqaan waamee hundaatti dubbaate, maqaan waamee hundaatti dubbaate. Harka keessa bishaanuu burqee fi barjiininuu lamatti dhoohee fi gorsa isaa mukatu boohee fi gorsa isaa mukatu boohee fi gorsa isaa mukatu boohee fi. Rasuulallah yaa goobana baate, amriin tante duraanuu nuuf taate, durirrallee har'a nu gayyaate, durirrallee har'a nu gayyaate.